Oduu qicuu. Milkaa'inna galmaan ga'uuf, abbaa milkaa'innaa ta'uuf, qabxii kanneen qalbeeffadhu, ijjannoo kee jabeeffadhu. Namni hunduuyyuu ogeessa, kun of ta'uuf si jabeessa. Isa boruu har'a nyaatin, nama biroof hin jiraatin. Situ ofiif mala malee, kana jechuun yoo siif gale. Murtii ambaa jalaa baatee, ofitti abbaa murtii taate, yoo of marte ofii keeti, milkiin ofiinuu si feeti. Gaafni milkiin si seenessu, haafni lubbuu si dheeressu. Gaafaati lubbuu miitee, nama birootiif of hiite. Kaayyoof karoora kee gattee, gaafa borii kee dagatte. Milkiin kan kee nyaata qubaa, si seenessee si guggubaa. Kan lammataa gufuun milkii, namaaf jecha seenuu cinqii. Ebalu maal naan jedhare, maal yoon godheef na fedhare. Akka ebaluu yoon ta'e hoo, garee sanii yoon ba'e hoo. Maqaan kiyya na baduur, ilaalcha gaarii dhabuur. Dhiisuu wayyaa kan jalqabe, hin taatu yoon safuu dhabe. Akka nama safuuf yaaddee, mul'ata kee hunda kaaddee. Fakkeessitee of sakaalta, safuu jechaa safuu faalta. Kana fakkeenya siif kenne, beellama yoo dhaquu henne. Hojii keenya ishee bicuu, dhiifnee dhaqnaa oduu qicuu. Hojii har'aa boriif kenna, namaaf jennee badhee teenna. Kana gufuun milkii kennaa, kottaa kaanee galmaan geenna. Safuun hojii filuu miti, qalbii godhu dhabdu biti. Galatoomaa horaa bulaa, Maraaf Jeelaan irraa. Waabee ceenaa mudaraa.